Oromiyaa malee Itoophiyaan je'in lachuun hin ja'a. Oromiyaas nan ja'a, Itoophiyaas nan ja'a. Lamaanuu. Lamaanuu. Oromiyaan tiyya, Itoophiyaan teenya. Oromiyaan tiyya. Itoophiyaan teenya. Riiroo. Oromiyaan gara tokko hin dhayitu hin sodaatinaa. It's not going anywhere. Oromiyaa isinummaan irra wal nyaattanii hin jiisinaa malee amma booda wanni keessa deemu hin jiraatu. San hin sodaatinaa. Itoophiyaas yoo taate ummata miskiina nu daran cunqurfame nu daran dhumaa jiru jira bar. Ummanni Gumuz rakkoo inni irra gahaa jiru. Ummata nu wajjin cunqurfamaa ture akka ta'u. Itoophiyaa waggaa jennu kaaba qofa hin laalinaa. Ummata nu wajjin ukkaamfame, ummata nu wajjin saamame, ummata nu wajjin dhiitamee jira. Gaafa nuu dabarte ni dabartiif. Gaafa nutti hammaate daran itti hammaatti. Duris ummata nu caalaa cunqurfamee jira bara akka garbaatti gabra jedhamee gurguramaa ture jira bara. Arras Itoophiyaa keessa bara ummata kalarri isaa qofa laalamee ajjeefamu lafarraa dhabamsiifamu jira bara. Oromoon genocide jettan isin heddu hin dhumtan osoo isin fixaniyu. Ummata bar shanyiin isaa lafarraa dhabamuudhaaf qarqararra gahee jira Itoophiyaa keessa. Ummata san hin dhiifnu nu. Tokko kana. We are obligation sabaaf sablammii nu bira jiru wajjin nu qofaaf osoo hin ta'in sabaaf sablammii saniifis qabsaa'uu qabna. Lammaffaa isaanii jechaa miti sadaqa miti. Ollaan keenya nagaa argachuu baannaan nutis nagaa hin argannu. Booranni bar Finfinnee ka dhufu kibba keessa dabreeti. Nuti bar ka nagadannu alatti Somaalee keessa dabarreeti. Akkasii moo akkasii miti? Dhaga'i. Waliin kijibnu amma booda. Oromiyaas Itoophiyaas hin dhiifnu lamaanuu. Lamaanuu hin dhiifnu. Lamaanuu qabannee deemna lamaanuu. Dantaan saba keenyaa, dhugaan saba keenyaa, hayxi saba teenyaa, bilisummaan saba keenyaa, nageenyi saba keenyaa kara kanaan dhufa. Waa sadiif qabsoofne. Eenyummaa teenya Oromummaa. Biyya teenya ta nuti itti abbaa. Ka diinaggee isiit irratti hiyyummaa keessaa itti baanu. Mootummaa teenya ta filanne. Sadeenuu Oromummaa teenyaas cimsuudhaaf. Wal jidduus nagaa argachuudhaaf. Biyya keenya irratti abbaa taanee nagadannee qotannee jiraachuudhaaf. Mootummaa dimokraataa qabaachuudhaafis Oromiyaan lamaan qaba. Saddoo maassaadad wanni jedhamu hin jiru amma booda. Hin dhiifnu lamaanuu ani isin hin kijibu. Ani isin hin kijibu. Oromoodhaaf wanni gaarii Oromiyaas Itoophiyaas jabeeffachuudha. Yookaan sirraa fuudhanii ittumaan si cabsan. Kana booda taphni akkasii hin jiraatu. Oromiyaas nuuf, Itoophiyaas nu hundaaf. Oromiyaa keessatti haqa Oromoota hundaa, Itoophiyaa keessatti haqa sabaaf sablammoota hundaa eegnet dantaa teenyaas ta ollaa keenyaatis eeysifnee itti deemna.